Hello. Mustarii kiyya. Akkami hoo? Nagaya. Maali ayyaanni dhufee bar hin beektu? Narraa turte kaa. Biqiltuu fi ayyaana maaltu walitti fide? Walitti ni dhingaa. Haa, egaa kana taate. Humaa wal garra naaf haa dhufan yaa. Isaanitti himte. Naa dhufan lachuutu mana hin jirani. Marhaba. Ijoolleen tunis guyyuutu waan namni dhaamsa itti kennate kana lafa kaayuu malee waan takka faayidaa hin qaban. Akkamiin godha? Horii arafaa ta'anii fuudheen gurguradhu. Naaf haa dhufan. Hin dhageenye? Anumaa sii bilbiluuf lakkoofsa kee bilbila kiyya galchee haatu naa bilbilte. Ooy, kunoo amma bar mana keenya seeneetumaan abbaa kiyya irraa maallaqa tokko fuudhee si dhufa. Yoo turte garuu wal dhabna har'a yoo hafte na. Guyyaan ayyaana akka ajaa'iba waliin dabarsina san shakkiin qabaatin. Dhugaa keeti? Maal ittiin beekasaa obboleessa kiyya tokkootu alarraa maallaqa ergaa. Har'aan tana maallaqni wayyaa dhagaa guyyaan ayyaana fideetumaan dhufa. Eessa? Lakki lakki manattiin si dhufa manuman eega achirraa si fuudheetii wajji deemna. Manuma keessan inni eegi achirraa dhufeetiin si fuudhee waliin deemna. Narraan turiin gaa dafii kottu. Hin turu bar. Daqiiqaa tokko yoo guddate daqiiqaa 10. Tole dhufee dhufee. Barammaa mana seenuutiin jira abbaa kiyya dubbiseetumaan irraa fuudhee dhufee. Tole ayyee dhufee. Haa neeki dhufee. No, naan dhufee kun. Hot hot. Hottu jee. Hoo. Maal? Maal taate? Ati maali hoo? Obboleessi kee biqiltuu naa dhaaba habbaa takka maqaa kiyyaan kan jee akkamitti naaf hin himina isin? Waay waay waay. Baabaa akkasii miti bara. Aanaa ifiifuu jarjara jiru natti himi ani irraanfadhe. Akkami irraanfata taati waan obboleessa keessanii biyya alaa irraa taa'ee bilbilee isinitti amaanaa himate akkamiin lafa keessan? Baabaa nurraa dhiisira. Biqiltuun inni biyya alaa jira. Biqiltuun nuti asitti isaaf dhaabnu isaaf bu'aa maalii qaba? Maaliif bu'aa hin qabneef? Eega inni isin dhaammate dhaabuun dirqama. Barniin irraanfadhee isin jee. Narraa'us gizee maallaqa isaa akkasitti gurra bantaniiti meeqaa ergame baaba maariyyoon jettan. Amma dhiyeenya kanaa maallaqa ayyaanaatiif na daruutti hin jirtanii ergee jettanii. Ergeetu amma. Ergee. Baranu maallaqa sanii sirraa fuudhaa jeetiin alarraa dhufe. Mee yoo Hin ergine. Biqiltuu dhaabdan malee hin ergu jee'u. Baabaa biqiltuu fi maallaqa maaltu walitti fide? Walitti dhufa dhaamsa isaati. Aboo gurbaan kunis kanuma akkam ani biqiltuu dhaabuu fi inni maallaqa naaf ergu walitti dhufa. Biqiltuun kophaa maallaqni kophaa. San gubbaan ayyaana nu goggara jiru hin qaanfatu. Maali qaanni ni hate waan isaati. Baabaa biqiltuu fi maallaqni walitti hin dhufu. Inni wali fidatee jira. Garuu taphachuu jirtaan isaa. Maali taphadha? Kanaafuu biqiltuu isaa san dhaabaatii dagarsiisaa. San boodaan maallaqa ergee jee. Baaba. Ani fi warra mucoo namaa jaalallee tiyya bellamee guyyaan ayyaana uffataan sii bitaan jeen. Haaya. Kennaan sii qopheessaan jeen. Haaya badaboo. Haqaniitiin sii kannaan jeen. Haayyee. Waa meeqaan sii qopheessaan jeen. Tis us. Baaba. Maarree godhaa maarree. Baaba, Eessa baaba. dhufte maalaqa? Maallaqni ergame. Atis hot hot. Maaliif? Maallaqa maaliin na gaafatta? Maallaqa idaati. Dhaamsa obboleessa keessan isin dhaame kana akkamiin lafa keessa meesse? Ati sitti himeetiin ture. Maal natti hin taate? Ati dhaabi isin jedhe itti himeetiin ture isatti hima. Us us atis. Baaba ni kijiba na wanta akkanatti hin himne qaama. Isin lachuutu warra sheexaanni kijiba irraa liqeeffate. Usa. Baaba. Dhaaba. Baabaa dhugaa Ati natti hin ta'e. Sitti hin himne. Yoom? Anni kijiba. Haa ol utaalaa kana biraan. Maali? Nama hin dhageessani? Kabajaa Baaba dubbiin irra deebisu jira. Dhageeya. Amma biqiltuu inni jee ni dhaabdan moo hin dhaabdan? Inni haa dhaabu. Baabaan isatti Isatti himeetiin hima. ture. Ani kijiba hin beeku. Isin lachuu quba qabdan soba kana dhaabaa. Ni dhaabdan moo hin dhaabdan? Baaba isatti himee innummaan haa dhaabu. Uuuy! Amma gaa carqii nan darbisiisinaa. Ol ka'i baa. Ol ka'i ol ka'i. Baaba. Dhaga'i. Nama akkamii ati? Turfiitti eeboo honga dabartee jirti. Baabaan beellamaan qabaa namaan beellamee isin jechuun jira namaan beellame biratti haa deemu kaa. Ballamni obboleessa keetii hafee kan dhalaa ballamtee bira deemtee. Baaba obboleessi kiyya bar biqiltuu dhaabaa jira guyyaa ayyaana biqiltuu Ni dhaabda kana dhaabda ati ni dhaabda. Inni ta'u obboleessa Maal taatan maal taatan? Maaluma mana nu rabbashtan sa jee nu jeeqtanii bar maal taatan? Maal ta'e maal iyyeensa? Wayi. Obboleessi kiyya tokkootu biqiltuu dhaabaa yoo biqiltuu hin dhaabne maallaqa darbuu jee kanumaaf mataa nu dhukkubsu jira akkam goona guyyaa ayyaanaatti biqiltuu akkamii dhaaba? Kunnoon sababa isaa waan akka dhabeetiin nu as dhaabbatu jira maal godha. Biqiltuu dhaabuun arraas ni ta'a. Adoolessa 22 bichaa irratti hin xiyyeeffatina. Ittiin. Arraas ni ta'a. Maali furmaatni gabaabaan harruma walii qabdanii deemtanii biqiltuu dhaabdaniitu footoo kaastanii yoo ergitaniif furmaataa mee kun. Biqiltuun sun eessaa dhufe? Ni jirti chigginyiin ni jirti ana bira biqiltuu ta karooraaf kaayyamtee jira. San fuudhaa bakka takkatti hojiin dhaabna footoo kaastanii ergitaniif furmaata isinii Akkas ta'a. taatu salphaadha. Ayyaana gaarii akkana. San dura garuutu. Dhaga'i nama kamataa dhagaati sun si dhaga'i waan namni siin jedhu. Akkanatti yoo irra walii galtan irra jira. Ayyaanaan abbaa keessanis qaaratti buustan osoo hin dulloomin dulloomsitan abbaa Sababa keessan. isaanitti arni meeqaan naan faca'e rabbii jeeti. Mee abbaa keessan akkana hiraarsuun maallaqa Haadha qofaadha. malee isaan guddisee. Isa kan biyya alaa jiru biyya nagaa taa'eeti. Us ka biyya alaa jiru sana akkatti dafkee si ergu ni beekta. Takkitti dhaabsa si dhaammatee biqiltuu naa dhaabisi jee taluma asii maarreedhaa fi maarree godha miriyyoon mixirqisoo si haa godhu sii mi'an. Amma ana bira ni jirti. Biqiltuu anaatu isinii fide. Biqiltuu san fuudhaatii dhaabaa footoo kaasaa obboleessa keessan gammachiisaa inninis isin gammachiisa. Yoo akkas goone ni erga. Ni erga. Ni ergaa mi ni erga. Akkas taanaan ammoo deemnu. Ammaa. Aboo hedduu kooti gaa jala maal gubba gubbaatu fitaa miti. Akka gaarii kaasi. Kaasutti hin jira. Qacoon lakkaasi. Qaceelloo kaasi. Guyyaa ayyaanaatiin dachiin kooti. Us odoo ayyaana beektee dubbii kana godhataa miti. Dhaabsisaa lafa keettee dubbii tuuqas as geesse. Fidii dhaabi kaa. Ogaa duuba. Haayi haayi akka gaarii kaasi. Akka gaarii kaasi. Akka gaarii kaasi. Hoo bishaanis qabi. Anillee keessaan buufadha. Akkana laaluun oolimaatti jechuudha. Kaasi qacoolatti. Leenyi kun ergamuu baatee. Kunoo qacoon lakkaasi maalleen ergamu haa baatu har'a. Kanumaa biyyi nu leessa. Ammuma ergin daddabi. Amma Amma barbaada. amma Baay'ee daddabi. Ergi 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 ergi. Ma ya. Baaban seenne. Nurraa achi deemi. Hin seenne egaa. Galeetee bira keesse. Seenne seenne. Seene. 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 Obbo maallaqa waa feetani. Baaba kana beechaas dhaabbachuu jira beellama. Baaba boosuutti hin jiru. Miseejii teelee. Uummanni kunis nu cinqe. Hoota hoota seenee jira. Seene. Seene. Hoto. Mana baakii. Dhaabbaa dhaabbaa. Maali? Eessa fiidan? Lakkoofsitti ergame bar na bira jira eessa fiidan? Akkas taanaan baaba. Gosu tayya, tu tayya. Maali? Maal barbaada dhuftee? Ati hin barbaada dhufe beellama qabnaa? Beellama maalii? Maali akkana turu? Dhugaan siin jaa ammaa dhufuu kiyyatti Icca amma boodiin an barbaadin bakka harkaa kee jaheetillee ilaaluu hin fedhu. Akkas jechuun akkas. Na gadhiisi. Na dhagee kaatu. Maal narraa feeta amma boodiin? Dhugaan siin jaa waan isin jaa guutuudhaaf mana baankii deemee achi hiriiraa jira. San gubbaan aboo rakkoo meeqa keessa dabaree Bakka an fedhu amma boodii jaheetillee agaruu hin fedhu. Dhugaa akkana hin ta'in. Har'a guyyaan ayyaana. Guyyaa gammachuu guyyaa gaddaan nurraa jira. Bilis. Har'aaf qofa dhiifama naa godhe. Har'aaf qofa. Har'aaf qofa. Tole ittiin deebitu? Ittiin deemu. Amma haa deemu. Kottu cuucci itti hojii baana.